beekana manni barumsaa mana mamoon banamuu gaafiif maalitti jirtanii manni barumsaa hin banama mamoon banamuu isiniin jedha bara gaafii isin gaafataa jiraan yoo hin bilisoomna jettan yoo qanii sheeka kennaa qanii bilisummaati jettan manni barumsaa hin banama mamoon banamuu isiniin jedha bara nam maal jettan bada yaran maalaan deebis maa shakkii keessa na seensiftan oromoon kulliin warri saba oromoo taate guyyaa san gammachuu waliin qoodannaa warri jettan manni barumsaa hin banamuu isiniin jedhaa jiraan suuqiin ganda keessaallee akka hin banamne ka maastikaa ka koshoroo kaaya takka yoo sheekaroo been jaalanna jettan afaaniiniin iti dalagaan mul'isu iti saba bal'aa qabna kanaaf namni gammachuu sheekaa hin qoodamne jettan ani isan mana barumsaa waan isin gootan isitu beeka warri ammoo hin barbaannu jettan suuqii teessan banachuu dandeettan hattan ijoolleen magaalaa roobee suuqiin gurguddaa dhiisaa suuqiin koroshoo ganda keessaa akka hin banamne jedhanii jiran labsiin kun haa labsamu bilisummaan kami kanuma oromoon teennani bilisoomti qaniisan bilisoomti bilisoomuu wal bira dhaabachuu gammachuu walii qoodamuudha guyyaa sanii rabbi nu haa ga'u guyyaa sanii rabbi nu haa ga'u hedduu namaatu bara waraqaa qoodee waraqaan garraa itti bahe hin beeytaniisi guyyaa sanii rabbi nu haa ga'u ati ufiillee maqaa duraaniitiin jiraachuu dhiisi ati jegnoota duraanii warroota jegna qabrii jiraniin jiraachuu dhiisi maqaa jaraa bichaatiin jiraachuu dhiisi maqaa jaraa waamsisi dalagi aboo achiifnee guyyaan sheeka roobe akkam isin hin gammachiifnee jedhaa baran namni hin gammannu jenne waan biraa qabda ilaalcha biraa qabda namni oromoo taatee guyyaan sheeka kennaa guyyaa san hin gammannu namni jette ilaalcha biraa qabda kanaaf rabbi rahmata nu haa godhu guyyaa sheeka roobe kana manni barumsaa mana mamoon banamuu gaafiif maalitti jirtanii manni barumsaa hin banama mamoon banamuu isiniin jedha bara gaafii isin gaafataa jiraan yoo hin bilisoomna jettan yoo qanii sheeka kennaa qanii bilisummaati jettan manni barumsaa hin banama mamoon banamuu isiniin jedha bara nam maal jettan bada yaran maalaan deebis maa shakkii keessa na seensiftan oromoon kulliin warri saba oromoo taate guyyaa san gammachuu waliin qoodannaa warri jettan manni barumsaa hin banamuu isiniin jedhaa jiraan suuqiin ganda keessaallee akka hin banamne ka maastikaa ka koshoroo kaaya takka yoo sheekaroo been jaalanna jettan afaaniiniin iti dalagaan mul'isu iti saba bal'aa qabna kanaaf namni gammachuu sheekaa hin qoodamne jettan ani isan mana barumsaa waan isin gootan isitu beeka warri ammoo hin barbaannu jettan suuqii teessan banachuu dandeettan hattan ijoolleen magaalaa roobee suuqiin gurguddaa dhiisaa suuqiin koroshoo ganda keessaa akka hin banamne jedhanii jiran labsiin kun haa labsamu bilisummaan kami kanuma oromoon teennani bilisoomti qaniisan bilisoomti bilisoomuu wal bira dhaabachuu gammachuu walii qoodamuudha guyyaa sanii rabbi nu haa ga'u guyyaa sanii rabbi nu haa ga'u hedduu namaatu bara waraqaa qoodee waraqaan garraa itti bahe hin beeytaniisi guyyaa sanii rabbi nu haa ga'u ati ufiillee maqaa duraaniitiin jiraachuu dhiisi ati jegnoota duraanii warroota jegna qabrii jiraniin jiraachuu dhiisi maqaa jaraa bichaatiin jiraachuu dhiisi maqaa jaraa waamsisi dalagi aboo achiifnee guyyaan sheeka roobe akkam isin hin gammachiifnee jedhaa baran namni hin gammannu jenne waan biraa qabda ilaalcha biraa qabda namni oromoo taatee guyyaan sheeka kennaa guyyaa san hin gammannu namni jette ilaalcha biraa qabda kanaaf rabbi rahmata nu haa godhu guyyaa sheeka roobe kana manni barumsaa mana mamoon banamuu gaafiif maalitti jirtanii manni barumsaa hin banama mamoon banamuu isiniin jedha bara gaafii isin gaafataa jiraan yoo hin bilisoomna jettan yoo qanii sheeka kennaa qanii bilisummaati jettan manni barumsaa hin banama mamoon banamuu isiniin jedha bara nam maal jettan bada yaran maalaan deebis
maa shakkii keessa na seensiftan oromoon kulliin warri saba oromoo taate guyyaa san gammachuu waliin qoodannaa warri jettan manni barumsaa hin banamuu isiniin jedhaa jiran suuqiin ganda keessaallee akka hin banamne ka maastikaa ka koshoroo kaaya takka yoo sheekaroo been jaalanna jettan afaaniinii miti dalagaan mul'isu miti saba bal'aa qabna kanaaf namni gammachuu sheekaa hin qoodamne jettan ani isan mana barumsaa waan isin gootan isitu beeka warri ammoo hin barbaannu jettan suuqii teessan banachuu dandeettan hattan ijoolleen magaalaa roobee suuqiin gurguddaa dhiisaa suuqiin koroshoo ganda keessaa akka hin banamne jedhanii jiran labsiin kun haa labsamu bilisummaan kami kanuma oromoon ta'e nani bilisoomti kaniisan bilisoomti bilisoomuu wal bira dhaabachuu gammachuu walii qoodamuudha guyyaa saniin rabbi nu haa ga'u guyyaa saniin rabbi nu haa ga'u hedduu namaatu bara waraqaa qoodee waraqaan garraa itti bahe hin beeytaniisi guyyaa saniin rabbi nu haa ga'u ati ufiillee maqaa duraaniitiin jiraachuu dhiisi ati jegnoota duraanii warroota jegna qabrii jiraniin jiraachuu dhiisi maqaa jaraa bichaatiin jiraachuu dhiisi maqaa jaraa waamsisi dalagi aboo achiifnee guyyaan sheekaroobe akkam isin hin gammachiifnee jedhaa baran namni hin gammannu jenne waan biraa qabda ilaalcha biraa qabda namni oromoo taatee guyyaan sheeka kennaa guyyaa san hin gammannu namni jette ilaalcha biraa qabda kanaaf rabbi rahmatan haa godhu